Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota keenya jirra jirtu jajjabaattan isinin jedha. Waan haaraa wayii waan ajaa'iba wayii qabadhee isin dhufee waan ajaa'iba sun maali zaalikaa yoo naan jettan akkuma argaa jirtan kabajamtoota hordoftoota keenya. Wallahi viidiyoo sanillee isinii gadhiisa. Isinii gadi hin dhiisne amma isinii gadhiisaa jechuuf viidiyoo san Abdii fi Ililliin harka wal qabatanii kutanii jiranii argitanii jirtan jedhee yaada. Harka wal qabatanii kutanii ammee innummaanuu maal jedhee isii duuka yooma isiinuu irraa gabba'uu didde inni maal jedhee isii duuka ba'a isii duuka bahee hoo maal waliin haasa'uuf deemaa? Wallahi hedduu takka na dhibe kabajamtoota furdiftoota keenna isii wajjin gabbahee maal isii wajjin haasa'uuf naa deema maal isirraa naa barbaadaa maa duuka deema? Dhalaadha bes camera akka jarri hin qabne quba hin qabne kaayadhe waan jarri dalagan guutuu arge eega isiin lubbuu itti fidde dhalaadha kabalee tumee firraa oofuu hin danda'u ilma dhiiratii miti inni difratii hin qabu mee kabajamtoota fordoftoota keenya kana irratti maal jettanii wallahi hedduu takka aarii qabaallee hedduu takka mataa kun na dhukkubaallee homa rabbi bes akkana na godheef hin beeku dilii kiyya waan akkana ta'eef hin beeku ani An tun na mudattillee dhee inuma hin yaanne tiyyaafuu bakka aaru hin jiru garaa qabaa kabajamtoota fordoftoota keenya wallahi dhugaa dubbachuuf taanaan bakka aaru hin jiru achi as aaree ni cinqama maaluma barbaada waliin naa bahe kalaas dhufte akka namaa eeyyee fuudhee jedheenimi dirqamaan fuudhuu qaba isiin dirqamaan fuudhuu qaba kabajamtoota fordoftoota keenya inni ilma dhiiraa tokkoo miti mee akkuma keessaniyyuu taatee kabajamtoota fordoftoota keenya ilmi dhiiraa tokko difratiidhani an fuudhe yoo jedhe dirqama hin qabu bakka fuudhu giddiidhan na fuur jechuuni. Haga deemtu deemtee haga feete bakka feete deemte deemtee dhuftee waadaa waadaa fuudhe jaartii qabanna abbaa ilmaati amma maal irraa barbaaddi ka duuka sodaatee duuka bahee taruhoo. Koo faana na duuka faana na bashannansiisi akkana na godhi na faana deem jettiin kabaja. Waan akkasitii kabajamtoota hordoftoota keenna an amma hedduu takka shakku jira isinin jedha dhugaa dubbachuuf taanan kabajamtoota hordoftoota keenna maal shakkitaa zaalikaa wanni ati shakkitu maali yoo naan jettan dirqamaan na duuka bahi jetteeni inni akka nama ilma dhiiraa hin taane muddame duuka bahee kute Yoma isiin asii fuutee bakkuma siiriyyuu geessitee waa itti gootee dhamaastee natti deebiste maal irraa beekaa bakka inni waliin dhaqe hin beekuu duuka gadi hin baane wal fudhatanii kutanii gara isiin kuchisiifte hin beekuu ani hedduu takka wayi hangaatu natti ergitii wayi hangaatuun anarraa bakka ana dadhabdee naan karaa isiitiin irra ooluu danda'a jettee isii natti ergiti jedhee shakkaa hedduu takka shakkaa kabajamtoota furdoftoota kennaa abdii amma argitanii ammaa natti garagalaa. Ammaa amala ifii ka duraanitti raranii fuutee kutteeni feetu waan feete nyaachistii feetu waan feete obaastii bakka isiin fiddu hin beeku kama siiri dhamaastee natti deebistu argitanii. Baga argitan dalagaa abdii kabajamtoota fordoftoota keenna anaa fi inni kalee wal fuune hin turre ammallee aaruu hin qabu haga yoom aaraa haga yoom bis dhala mataani taan tuma'an Yoo dhalaan takka waan tokko harka taate tumee ishii ari'uu hin dadhabne kabajamtoota hordoftoota keenna bes yoo isii waan tokko harka taate eessa taa'ee nyaadhaa. Isa namni silaa dhalaa qax godhee firraa qabee an bultii tiyya diiguu hin qabu narraa goraa fuudhee jira isin hin barbaadu namni jedhuun isa namni firraa dhoguu qabu isa kabajamtoota hordoftoota keenya diqqo jennaan anuma dhalaa tanaa warra bashe diqqo naan anuma dhalaa tanaa warra bashe wallahi hedduu takka na dhibe kabajamtoota Hordoftoota keenya wanni abdii kuni akkaataan isaa kun naan galle ani amma fuute kutteen gara isin kutteen hin beeku kadhama eenna deebi'a. Fedhu anaa tana yoo barbaade mana kana keessa na baasa yookiin ilmiyyuu kiyyaa miti kanaan jedha jedhu in amma argitan kabajamtoota hordoftoota keenya dhamaastee yoo jarri tun natti hin deebisin. Mee amma fuutee tarteeni bakka bashannanaa eessa na geessite achi na geessite as na geessite jetteeni yoo isiin homa tokkotti bishaan naqxee obaaste anaa mi ka waliin bor ganama rakkatu kabajamtoota furdoftoota keenya anuu isinirraa nu dadhabduudha dadhabduu tanaanu ana wajjin rakkataa mi gurbaa kana kabajamtoota furdoftoota keenya baga argitanii erga mooyiitiin na dhufte malee micattiin akkanaan natti hin dhufne nama natti ergee. Naman naa ciisee bulaa hin jirre kamajamtoota furduftoota keenna hedduu takka wallahi nama takkallee if biraa hin qabu obboleessallee if biraa hin qabu obboleettillee if biraa hin qabu namuma na qarqaarullee hin qabu wallahi hedduu takka na dhibee hedduu takka aarii qaba amma bahee deebi'ee eessa mana kiyya jedhee itti ol deebi'anne kamajamtoota furduftoota keenya dhalaa nikaa irraa hin qabne ta waan takka irraa hin qabne lubbuu itti fiddee jennaan isii duuka bahee deeme. Isii duuka bahee deeme zaalikaan jaartii tiyyaa anaa qaalii kiyya akkanatti hin goone qaalii dhalaa ka akkana godhu kabajamtoota hordoftoota keenya qaalii kiyyaa hin goone anaa jaartii nikaa narraa qabu qaalii kiyya hin goone Inni amma bor ganama asitti naa deebi'uuf ta'a moo eessa naa dhaquuf ta'a? Jaartii tiyya jedhee natti deebi'uuf ta'a kabajamtoota furdiftoota keenya. Maali inni dhalaa ofirraa dhooguu hin danda'u. Wallahi hedduu takka aaree kabajamtoota furdiftoota keenya dhiifama narraa ta'a. Keenya waan akkasiiti jedha. Sanirraanu eega inni fuudhe jedhin fuudhee jira. Ililli an jaartii qabaa fuudhee jira narraa deemi. Haga inni jedhuun jaartii tiyya hin jedhin jaartii tiyya hin jedhin akka waan ifii nikaa nu goote wayii akka waan bannee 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 haraamin tun haraamin isiidha haraamin. Akkuman waan nikaa walirraa hin qabne bes haraaman jiraachaa jirru wayii itti fakkaate dhugama wallahi kabajamtoota furdiftoota keenya jaartii tiyya hin jedhin jaartii isiin badaa jaartii tiyyaa jedhuu feeti duuba nikaa takka walirraa hin qaban hedduu takka namatti hin ulfaatu kabajamtoota furdiftoota keenya. Ammaaf garuu baguma argitan dalagaa abdiillee warra izzalatti yaada qabdanillee izzala yaada naa kahaa amma akka gootee dhamaasanii natti deebisanii womatti godhuuf fuutee kutteen malee nagahaaf hin kunneeni abdii inni dhalaa arginaan ijaan lafa hin argu korma dhalaati kormi dhalaa dhalaa waamnan qaxi madhee duuka baha waan kana narra gahaa waan kana na muudataa hin beeku booda mana kana keessatti deebi'ee na rakkisuuf ta'a kabajamtoota furdiftoota keenya warri natti aartanillee dhiifama naa ta'a. Hedduu takka aarii qaba wallahi abdiin hedduu takka na aarse mana kana keessatti. Bes mee zaalika ol deebi'ee qajeelchuu naan hin jenne achumaan duuka naa kute. Homaan kaameeraa kaadheen se'uun kabajamtoota furdiftoota keenya wallaahi kaameera kana dhibban dhibba quba hin qabuun. Isiin quba hin qabdu innis quba hin qabu. Kaameeraa an kaayyadhee ragaa abdii kana jecha kana isinirratti gaafachuuf ta'a kaameeraa dura kaayee gaafachuuf ta'a abdii yoo fedhu inumaa waan takka waliin hin haasofne waliinuu hin baane jedhee kana waakkatuuf taa'u taa'aa inni kaameeraa quba hin qabu baga dalagaa abdii argitanii. Warri zaalikaa hin aarinii hin lolin naan jettanillee leesh hin aarre leesh hin lollee hin argitan dalagaa isaa waan inni baqqaa inni tuun baatu taanuma dhalaan tuun baatu taanuma dhiirri isa bichaadha ifirraa tumee oofuu hin danda'u mirga hin qabu oddoo isaati leesh Waadaa qara walii galle waadaa waadaa diidee waggaa tokkoof wayi teettee deebitee maal jechuu kabajamtoota hordoftoota keenya waggaa tokkoof wayi teettee bakkuma argan deemanii deebi'anii jaarsa achuman nama eegachuu inni bakkuma san taa'ee eega dhalaan fuudhu sodaa ililliitti fi bakkuma san taa'ee dhalaa takkatti hin kalaa'u ilillii eegaa jechuu akka yaada isitti akka isii sammuu keessa qabattee dhuftu jechuu. An waadaa kan kee hin diigne jettee awwalallee akka nuti asii wal lollee deemne argitaniirtanii kabajamtoota hordoftoota keenya awwalallee naan wal lolte ammallee ammoo deebitee anumaa tanatti as deebite an ammoo bakka lolu sanillee hin jiru bakka aru sanillee hin jiru. Baguma rabbi isin argisiisee kabajamtoota hordoftoota keenya dalagaa abdii baga isin argisiisee namni ammoo mashaakula kana gibbii kana keessatti uumuu abdiidha. Abdiin korma dhalaati dhugaa dubbachuuf taanaan kabajamtoota fi hordoftoota keenna inni gizema takka dhalaa daffaree firraa oofuu hin beeku baqa ta dhufte guutuun isuma masaytiyyuu wallahi kabajamtoota fi hordoftoota waa itti godhatti na fakkaate dhalaan guutuun akkana funnaan qabdee olii gadi hin deemti maalinni maalidha inni bultii ifiitti maa taphaten hangaatuu hiike anallee hiikee dhala malakkaa'uuf ta'a duuban Dhala malakkaa'uuf ta'a kabajamtoota fi hordoftoota keenya. Bes mee eshi an jalaayyuu baheeyyuu jalumaa bahaayyuu ilma isaallee qabadhee jalaa ba'an haa itti heerumtee waliin teettu ililli kalaas isa bakkaan geettee isa bakkaan geettee ittumaa heerumtee teettuyyuu. Garuu kabajamtoota fi hordoftoota keenya wannan kaameera kana kaahadhee fi waa hedduuf kaameera kana kaahadhe viidiyoo sanillee isinii gadhiisaa jechuudha. Video sanillee isinii gadhiisaa baga dalagaa abdii argitanii. Zaalikaan rakkoo qaba abdiin rakkoo qaba baga argitanii isinin jedha kabajamtoota hordoftoota keenya waan akkasiiti. Hedduu takka ililliin keessattuu mana keenya jalaa bani mana keenya jalaa bani namuma mana bitee war nama bitee as kaate kan zabisiitiin mana arabaati kan nu gallu mana arabaati. Nama kiraa ifirraa kaffalee waggaa ganaa manni kiraa akkuma waan ifi kaffaltee wayii godhatti. Diqqaatte guddatte illee taatu isuma kaffalatee isiin deemtedhe ana maleeyyuu hangaatuu fuudhe hangaatuudhaan wal dhabanii addaan baanee deebi'ee ana fuudhe. Amma isiin maal barbaada dhuftii ergamtee dhufte malee nama of duuba qabdi malee kophaa isii hin deemte dhee hin amanu dhibbaan dhibbatti wallahi kabajamtoota furdiftoota kenna. Bakka amma wallahi abdiin hedduu takka na cinqu jira hedduu takka na yaachisu jira. Fuutee baateniini amma siirriidhaan dhamaasanii waa itti godhanii dhamaasanii natti as garagalaa yaada. Wallahi kabajamtootaaf waan bidhaa takkaafi hin cinqamu. Natti garagalee mana kanaa na baasaf cinqama. Alhamdulillahi rabbil aalamiin rabbii kiyya kadhadhee inuma ta'a waan inni naa dhufuun waan inni irra gahu kamuma waliin laalu ta'a. Inni amma bes an amma takkattiin ka'ee ka ba'aa baadhe kana nuttu yedduu takka na cinqu jira kabajamtoota fordoftooti keenya osoo bultiin tun naa taati naan naan taatu addaan hin laalin ka'ee gara qabadhe yoma inni ka manaa na baasu taatellee hin beekaa dhibbaan dhibban mana kanaa na baasa kabajamtoota fordoftoota keenya akkami jedha fuutee tarteen waatti goote na garagalee gurbaa na jibbisiisanii na ajjeessiisanii amma sima an argu naan jedha. Kanaafuu dirqama daruurii yoo inni natti ka'e mana kanaa bahee ilmee tanallee wallaahi rabbii kiyya waliin qarqaarsifadhee yooma rabbi nagahaan na hiike adduma dhalee guddifadha. Yoo na eega abdii yaala jedhe dhaabaddan tasfaa irraa muradhee jira kalaas inni dhalaa gizema takka dhalaa ofirraa hin dhooggu yoo na eega abdii yaala jedhe abaddan hin yaadu kabajamtoota furdoftoota keenya haa dhamaasanii waan inni dhufuun kan waliin laallu ta'a. Garuu ammoo jaartii tiyya jedhee natti as deebi'ee akka duraanii na waliin hin jiraatu. Dhugama jedhu san ilillima sana galchee waliin jiraata. Ilillima akka buutiititti cafaqee akka buutiititti cafaqee isuma mana hidhaatti naquuf ta'a kabajamtoota furduftoota keenya baga argitan dalagaa abdii. Kanaafii warri natti aartanillee dhiifama naa ta'a warri yaada qabdan karaa koomantiitiin Yaada kan keessan naa kenna. Dhalaan tuuni tuun na tumuuf deemtii an dhalaa yeroo hundaa dhalaan rabshii godhuu hin danda'u. Kanaafuu viidiyoo isaaniillee isinii gadhiisaa kabajamtoota hordoftoota keenyaa haga viidiyoo biraatti walitti deebinu nagahaan naa turaa isiniin jedha.